keemikaal boond kan jennu humna cimaa atoomota ayoonotaa fi paartikiloota walitti hidhee jirudha. Kunis bakka gurguddaa lamatti qooduu dandeenya. Ni jalqabaa ayoonik boond, ni lammaffaa koovaalenti boond. Ayoonik boond inni jennu vaalansi elektirooniin guutummaan guutuutti atomii tokko irraa gara isa kan biraatti yoo darbedha. Gosa keemikaal boondiing ta'ee chaarjiiwwan waliif faallaa ta'an lama kan uumudha. Sibiilonni elektiroonii xinnoo waan qabaniif ishee qaban gara sibiilotaatti dabarsuudhaan noobel gaas konfigureeshinii isaanii guuttatu. Sibiilonnis elektiroonii sibiilonni gadhiisan kana fudhachuun isteebil ta'u. Ayoonik boond keessatti elektirooniin lamaa fi isaa ol kennamus fudhatamus ni danda'a. Soodiyeemiin elektirooniik konfiguraashinii 2, 8 fi 1 qaba. Vaalansi elektiroonii 1 qaba jechuudha. Yoo ishee gadhiise isteebil ta'a. Karaa biraatiin kilooriiniin elektirooniik konfiguraashinii 2, 8, 7 qaba. Innis isteebil ta'uu elektiroonii 1 isa barbaachisa. Soodiyeemiin elektiroonii isaa 1 kennuun isteebil ta'a. Kun immoo soodiyeemii chaarjii pozitiivii qabu uuma. Kilooriiniin elektiroonii 1 fudhatee isteebil ta'a. Kun immoo kilooriinii chaarjii negatiivii qabu uuma. Soodiyeem ayonii fi kilooraayidii ayoniin kan jennu kun humna wal harkisuu cimaa pozitiivii fi negatiivii chaarjii gidduu jiruun wal qabanii jiraatu. Koovaalenti boondiing kan jennu atoomonni 2 kanneen elektirooneegaatiivitii wal fakkaataa qaban elektiroonii isaanii sheer waliin gochuun boondii yoo uumanidha. Elektirooniik konfiguraashiniin kilooriinii kan aargeenii irra tokkoon xinnaata. Akkaataan kilooriin moolekiyuuliin itti uumamu yeroo atoomiin kilooriinii 2 elektiroonii 1 walitti fiduun peerii 1 uumanidha. As keessatti kilooriin 2 isaanii iyyuu noobel gaas konfiguraashin isaanii guuttata. Tuqaan kun 2 elektiroonii bakka bu'a. Isas Lewis istiraakcheriidhaan bakka buusuu dandeenya. Kanaaf kilooriin moolekiyuuliin single covalent boondiidhaan wal hidhee jira jechuudha. Yeroo atoomonni 2 elektiroonii 1 walitti fidan single covalent boondiitu uumama. Kanas sarara qal'aa gidduu atoomota 2 jirutu ibsa.